Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Qur'aana Rabbiitiif yeroo kanninaani Rabbiin ol si fuudha Qur'aana kanaani ifillee baradha barsiisa ilmaanii magantaa siif taha guyyaa jabaasaanii guyyaa wal baqaatu abbaa fi ilmaanii guyyaa duunuun beeynu yeroo haasamaannu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. لك الحمد ربي يا موتي olaanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanuu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa baraannu. Qur'aanni daawwiiti Muslima hundaati kan keeysatti filaalu namni muslimaati dhugumaan badhaase Rabbiin alamaati kan Qur'aana Rabbii haffaze qomaati hundaafuu laaffisi Rabbii yaa Rahmaanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Isaanin ja'ama guyyaa qiyaamaati hanga beeytu oofi Qur'aana Rabbiiti oliin isa deemti liiftiin jannataati karaa ol baata fooqii jannataati bakkatti xumurte tuqubsumateeti Qur'aanaan ol fuudhe mootichi ol aanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. لك الحمد ربي يا موتي olaanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanuu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa baraannu. Qur'aanni mucjiizaa zamaana hundaahu abbaan fedhe isaa jijjiiruun dandaahu akka seera namaa amaatuun fooyya'u Rabbiitu tikfaata tuttuquu hin taahu akka jecha namaa amaatuun fooyya'u irra aana maalee baaxilli irran aanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. لك الحمد ربي يا موتي olaanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanuu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu.